Kan akka Waaqayyoo eenyu? Maqaa Waaqa Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu, Waaqayyoo tokko. Ameen. Hordoftoota kiyyaa biyya keessaa akkasuma biyya alaa ta'uudhaatiin karaa Godaa Diidaa Yuutuubiidhaa kanneen daawwataa jirtan hordoftoonni keenya bakkaaf jirtan lafa jirtanitti nageenya Waaqaa isiniif haa baay'eetu. Akkam jirtu nagaa keessanii? An galata Waaqayyoo nagaa kooti. Isinis nagaa akka taatan abdii guddaan qaba. Waaqayyoo nagaa nu kennee, fayyaa nu kennee sa'aatii kanaaf yeroo kanaan isa nu ga'ee maqaan isaa kan galateeffameetii fi kan ulfaatee nufaa ta'u. Maqaan isaa kan galateeffameef kan ulfaatee nufaa ta'u. Egaa guyyaan har'aa jala bultii kabaja ayyaana ergamaa ifaa yookiin hangafa ergamootaa ergamaa Mikaa'el kan itti kabajnudha jechaadha. Baga guyyaa yaadannoo kabaja ergamaa Waaqayyoo kanaa ergamaa Mikaa'el baga nagaadhaan geessanii baga nagaadhaan ittiin nu ga'e. Egaa seensa gubbaa irratti akkuman dubbadhe Mikaa'el jechuun hiikkaan isaa kan akka Waaqaa eenyuu kan jedhudha. Dhugumatti kan akka Waaqayyoodhaan jiru. Waaqayyoodhaanis wanti madaalu, wanti itti fakkeeffamus addunyaa kana irra gonkumaallee hin jiru jechaadha. Kan akka Waaqayyoo eenyudha? Egaa ergamaan Mikaa'el ergamoota jiran hundumaatiif iyyuu hangafa ta'ee kan muudamedha jechaadha. Ergamaan kun kan luba Iyyaasuu kan gargaaru jechaadha. Iyyaasuu boqonnaa 5 lakkoofsa 13 gubbaa irratti kan Israa'eloota yommuu Misiriidhaatii gara Kanaanitti imalan jechaadha. Kan isaaniin geggeessaa ture jechaadha. Dura bu'aa isaanii kan ta'e, kan isaan eegaa ture, kan isaaniin tiksaa ture ergamaa kanadha jechaadha. Ergamaa Mikaa'elidha. Ergamaan kun egaa naannoo warra Amooroniyaa 1800 ajjeesuudhaatiin Hisqiyaasiin kan gargaare raajichi Isaayyaas. Raajii isaa boqonnaa 37 lakkoofsa 36 gubbaa irratti kan dubbatedha jechaadha. Kan biraan waa'ee ergamaa kanaa raajichi Daani'eel maqaa dha'uudhaatiin ergamaa Mikaa'el iddoo garaagaraattidha kan inni caqaseetiin jiru. Waa'ee ergamaa kanaadha gaafa kaasu waa'ee gargaarsa isaati jechaadha. Gaafa barreessu jechaadha raajii Daani'eel boqonnaa 10 lakkoofsa 13 gubbaa irratti ergamaan Mikaa'el ergamaa Gabri'eeliin gargaaruudhaaf akka inni dhufee dubbata jechaadha. Innis maalidhaa? Hangafoota kunoo warreen hangafoota jajjaboo keessaatii tokko Mikaa'el na gargaaruudhaaf dhufee kan jedhudha. Jecha kana kan dubbate ergamaa ifaa abbaa misiraachoo qulqullicha Gabri'eelidha jecha kana kan dubbate jechaadha. Kunoo warreen hangafoota jajjaboota keessaa tokko Mikaa'el na gargaaruudhaaf dhufee kan jedhe ergamaa Gabri'eelidha. Namoonni baay'een kutaa kanarratti wanta Daani'eel jedhedha itti fakkaata. Jecha kana kan dubbate Daani'eel miti. Kutaa kana gaafa dubbisnu, gaafa hubannaadhaan gaafa dubbisnu Daani'eel miti kan jedhe. Kan dubbate ergamaa Gabri'eel na gargaaruu dhufee kan jedhe. Ergamaan Gabri'eel kan inni itti dubbataa jiru eenyuttidha? Daani'eelitti himaa jira jechaadha. Si gargaaruudhaaf gara keetti gaafa dhufu daandii irratti lolli natti ka'ee ture. Lolla sanarratti immoo kan na gargaaruu dhufe eenyudha? Ergamaa Mikaa'eltu na gargaaruu dhufe jedha ergamaan Gabri'eel. Kanaaf ammallee ergamaa Mikaa'eliin bakka sanatti dhiiseedhaan gara kee dhufe jedha. Lolla sanarratti Mikaa'eliin dhiiseetu Gabri'eel eenyu bira dhufe jecha Daani'eeliin bira dhufe. Silumayyuu Waaqa biraa ergamee kan dhufe Gabri'eel gara Daani'eeliittidha. Mul'ata Daani'eel arge sana hiikuudhaaf gara Daani'eelitti ergamee waan dhufe. Daandii irratti gara isaa iddoo dhufaa jiru garuu lolli irratti baname. Kanaaf torbee sadiitii fi Gabri'eel lola sanarratti kan ture daandii irratti jechaadha. Kanaaf ergamaa Mikaa'el warroota gurguddoota keessaa, hooggantoota keessaatii Gabri'eeliin gargaaruudhaaf gara isaatti akka inni dhufedha kan nuti agarru jechaadha. Ergamaan Mikaa'el inni Gabri'eeliin gargaaruudhaaf samii irraatii gara isaa dhufe arras nuun akka nu gargaaru bakka nuti jirru. Biyya nuti jirru, rakkoo nuti jirru keessatti, gidiraa nuti keessa jiraataa jirru keessatti, jireenya addunyaa isa ulfaataa ta'e, isa ba'aa ta'e kana keessatti nu gargaaruudhaaf
gara keenyatti akka dhufu eeyyama isaanufaa ta'u. Akkuma ergamaa Gabreeliin lola sana irratti gargaaruudhaaf gara isaatti saffisaan dhufe, ergamaan Mikaa'el arras gara koo gara keessa warra sagalee kana dhagaa jirtan nu gargaaruudhaaf gara tokkoon tokkoo keenya akka dhufe eeyyama isaanufaa ta'u. Lola addunyaa isa hamaa ta'e kana, gidira addunyaa isa hamaa ta'e kana, ba'aa ulfaata addunyaa kana sanatti ulfaatee jiru kana, qofummaa keenyaatiin keessa bu'uu isa hin dandeenye, humnaaf aangoo dandeettii qabeenyaa keenyaan keessa darbu isa hin dandeenye kan lola isa haa lola addunyaa kana keessaati akka nu baasuudhaaf, nu gargaaruuf, gara keenyatti akka dhufu tola isaaf ayyama isaa nufaa ta'u. Kanaaf Daani'eel maal jedhee gaafa barreessu jechaadha. Raajisaa boqonnaa 13:13 gubbaarratti kunoo angafoota gurguddoota keessaa tokko na gargaaruuf Mikaa'el gara koo dhufe jedhee kan ergamaan Gabriel dubbate kan inni barreesse jechaadha. Anas isiniinis nu gargaaruuf gara keenyatti akka dhufu tola isaa ayyama isaa nufaa ta'u. Bara sanatti waa'ee ijoollee saba keetiif kan dhaabatu inni angafichi Mikaa'el in ka'aa jedha Daani'eel. Deebi'ee ammas egaa Daani'eel irra deddeebi'uun waa'ee Mikaa'el kutaa raajiisaa kana keessatti kaaseetiin jira jechaadha. Raajiisaa boqonnaa 13:13 sana qofa otoo hin taane raajiisaa boqonnaa 12:1 gubbaarratti ergamaan Mikaa'el ijoollee saba keetiif kan dhaabatu angaftichi Mikaa'el ni ka'aa jedha. Angafni ergamoota Mikaa'el ijoollee waaqayyoo warra ta'an warra waaqayyoodhaan sodaatan seera ba'uu gubbaarratti akkuma dubbatee jiru jechaadha warroota akkasuma immoo faaruu daawwitu gubbaarratti barraa'ee akka jiru jechaadha. Warroota waaqayyoodhaan sodaatan gargaaruudhaatiif ergamaan waaqayyoodhaan naannoo isaanii ni buufatu jedhamee akkuma dubbatame. Biyya abdii sanaa akkatti galtuudhaatiif ani immoo ergamaa gosi duran erga jedhee seera ba'uu irratti akkuma dubbate ergamaan kun ergamaan Mikaa'el warroota waaqayyoon sodaatan, warroota waaqayyoon safeeffatan, warroota waaqayyoodhaaf ajajaman akka seeraaf abboommii waaqayyootti warra deddeebi'an jaalala waaqayyoodhaan warra qaban gargaaruudhaatiif gara isaaniitti saffisee kan ergamudha jechaadha. Gargaarsisaa ijoollee waaqayyoo qaqqabuudhaaf gargaaruuf gidiraa hamaa harka diinaa keessaa baasuudhaaf qolachuudhaatiif kan saffisudha ergamaan kun jechaadha. Ergamaan waaqayyoo qulqullichi Mikaa'el angafa ergamootaa kan ta'e yookiin immoo ergamoota hundumaa irratti hoogganaa kan ta'e dura bu'aa kan ta'e jechaadha. Dura bu'aa kan ta'edha. Nunis nu hoogganuudhaaf, nu eeguuf, nu tursuudhaatiif gara keenyatti akka ergamu tolaatiif eeyyama isaa nufaa ta'u. Egaa kana qofaa otoo hin taane waa'ee ergamaa Mikaa'elidha. Ergaa Yihuudaa irratti Yihuudaa 9:9 maal jedheetiin jira? Angafa ergamootaa Mikaa'el garuu yommuu daabiloos waliin wal mormu waa'ee foon Musee yommuu dubbatutti gooftaan si'aa ifatu jedhe malee jecha arrabsoo dubbachuudhaatiif hin feene jedha. Reeffa Musee irratti gaafa seexanni reeffa isaa sana fudhachuudhaaf gaafa inni falmii gaggeessu ergamaan Mikaa'el waaqayyo si'aa ifatu jedheeti kan inni ifatichaa. Maqaa eenyuutiin? Maqaa waaqayyootiin. Ergamaa dukkanaa hafuura hamaa akka inni ifatedha kan nuti agarru jechaadha. Egaa nu qoruudhaaf, nu miidhuudhaaf, nu balleessuudhaaf isa kiyyoo nutti darbatu gufuu san fuuldura kaa'u lolaa keenya kan ta'e, diina keenya kan ta'e hafuura hamaa akka nurraati ifatuudhaaf ergamaan kun ergamaan Mikaa'el gara keenyatti akka dhufuudhaaf nu gargaaruuf gara keenyatti akka saffisu eeyyamaaf tola isaa nufaa ta'u. Egaatii bara booddee samii keessatti lollis ni ka'ee Mikaa'el ergamoota isaa wajjiniin bineensa akka jawwee sana ni lolee. Bineensichi akka jawwee sunis ergamoota isaa wajjiniin deebisee in lolee jedha. Bineensichi mirga hin arganne deebi'ee isaaf ergamoota isaatiif samii keessatti iddoon hin argamnee fi jedha mul'atii Yohaannis boqonnaan 12:7 jechaadha waa'ee isaa kan dubbatudha. Egaa mul'atuma Yohaannis gubbaa irratti ergamaan Mikaa'el bara dhumaa irratti jechaadha. Bara dhumaatti warroonni du'anii garaa lafaa keessa jiran dhufaatii ilma waaqayyoo Kiristoos Iyyasuus isa lammaffaa sana dursee fiinoo akka inni afuufu yookiin faaggaa yookiin fiinoo akka inni afuufu jechaadha. Warri du'anii jiran sagalee fiinoo inni afuufa sana dhaga'uudhaatiin bakka ciisanii jiraniiti yookiin immoo foon isaanii biyyetti dabalamtee kan jirtu
lubbuudhaa wajjin walitti dabalamuudhaatiin dhufaatii misirrichaa kan itti simatan jechaadha. Kanaafiyyuu dhufaatii kiristoosiin dursee kan dhufu eenyudha? Ergamaa Miikaa'el addunyaa kanarra naanna'ee fiinoo sana kan afuufu jechaadha. Kanaaf egaa ergamaan Miikaa'el hangafoota ergamootaa kan ta'e ijoollee waaqayyoodhaa gargaaruudhaatiif gara ijoollee waaqayyootti kan ergamu jechaadha. Raajii Daani'eel kanaa boqonnaan 10:13 irratti ergamaan Gabriel akkuma inni dubbate hangafoota loltootaa keessaatii tokko Miikaa'el na gargaaruudhaaf gara koo dhufe jedhee akkuma inni dubbate anas isiniinis nu gargaaruudhaaf gara keenyatti akka ergamu tolaaf eeyyama waaqayyoo nuufaa ta'u. Irra deebi'uudhaatiin hordoftoonni diidaa YouTube biyya keessaa akkasuma biyya alaa kanneen jirtan sagalee kana kan dhagaatti jirtan baga guyyaa yaadannoo hangafa ergamootaa ergamicha Miikaa'el baga nagaadhaan geessanii baga nagaadhaan geenye eegumsi isaa hunda keenyaa wajjiniin haa ta'u. Ayyaanni ayyaana gaarii, ayyaana nagaa, ayyaana eebbaa hunduma keenyaatiif iyyuu haa ta'u. Sagalee kana kanneen dhaggeeffattan hiriyoota keessaniif akka qooddan isiniin jechuun barbaada. Viidiyoo asirraatti hin daawwattan laayik, sheer gochuu hin dagatinaayi. Nama waggaa nuwaa taasisu sagalee yookiin sagantaa kan baraatiin kan deebinee walitti dhufnu ta'a jechaadha. Gasanatti nagaan turaa arjumaa waaqayyoo hunduma keenyaa wajjiniin haa ta'u. Bakka turtanitti jirtanitti nagaa ta'a. Horaa bulaa deebana. Ididiyaadha galanni keenya ulfina isaatiif kaanee hundi.